Hashama ilman Oromo, warra carraa lubbuun jiraachu argattan hunduma keessaniif nageenyi rabbii bakka jirtanitti isin biraa jiraatu. Dhaamsa obboloota keenya walloorraa ergame kana hanga dhumaa erga dhaggeeffatte buuta ishee ergoota. Sababa ati ishee erguuteen nam tokko kan saba kana gargaaru argamuun ni abdatama. Dhaamsi walloorraa dhufe tokko baay'ee garaa nama nyaata. Nyaata sitti busheessiti jireenya si wallaalchisa. Ummanni keenya kan naannoo dasee Kombolcha, Marsaa, Waldaya, Harbuu, Haayik, Baatee, Dajan, Garbaa fi naannoo adda addaa jiraatan haadhotii daa'ima fudhatanii gaara yookaan tabba gubbaatti baqatanii beelaa fi dheebuun ilmaan harkatti dhumaa jiraa jedhan. Namoonni biyyoota garaagaraa keessa jiraatan haala tokko mijjeessuun manneen amantaa naannawaa sana jiran qubsiisuun akka lubbuun isaanii baraaramtu gochuun gahee Oromoo carraa lubbuun jiruu hundaati. Lolli erga eegalee guyyaa jaha caalee jira. Waan nama suukanneessuu fi maafan nama ta'e dhaladhe nama jechisiisu keessaa manguddoo dubartii ulfa garaa qabduu fi dubartii deessee ulmaa jirtu akkasuma warra qaama miidhamaa carraa fiiganii lubbuu ofii oolfachuu hin dandeenye mana keessatti gubachuu hin oolan. Manni gubatee daaraa tahee jarri eessa jira? Tarii gubatanii daaraa taanii moo qalamanii bineensaan nyaataman isa jedhuuf sammuu namaatti ulfaata. Alagaan alaguma otuu jennu gochi naftanyaan dhala namaa irratti hojjettu bineensa bosonaa biratti wayyaa qaba. Achuma godina addaa Walloo keessatti gochi guyyaa lama dura hojjetame baay'ee nama suukanneessa. Namoota miidhamanii hospitaala seenan gochi gara jabinaatiin albeen utuu isaan dhagaan cicciranii irra dhaabatanii geeraruun kun nama moo bineensa isa jedhuuf adda baasanii amanuun sammuu namaatti ni cima. Warri roorroo ofii fi maatii ofii irraa qolachuuf diina waliin kokkee walqabee dhukaasatti seene xiyyitii kaartaa tokko yookaan lama qabateeti. Gaafa san fixatee harka diina seenamoo fiigee baqata. Utuu isin tahee maal gootu? Faallaa sanaa immoo diinni ummata Oromoo Walloon loluuf dhaqe rasaasaa tola mootummaa irraa argata. Akka akaayii talbaatti yoon akaayaa ooles dhimmatti hin qabu. Kaayyoon alagaa wal ijaartee kaateef maqaa Oromoo jedhu lafa irraa balleessudha. Gaangee fi Oromoo sobanii yaabbatu akkuma jettee naftanyaan mammaaktu warra garaaf sobamee daabboo shilingii fi biiraa sumuniin bitame dantaa saba isaa dabarsanii kennan haala mijjeeffatan san gaabbaan gaafa cabse ormi jajaamsaa akkuma jedhamu alagaan kana agartee lafaatti nudhiitte. Egaa saba koo lafa jirtanitti tokkummaaf jaalalaan wal gurmeessitanii qaamaaf qalbii waliif kennitanii wal dhageeffattanii gocha diinni afaan banee nurratti aggaammataa jiru kan akka firaa qolannu dhaamsa obbolummaan dabarfachuu barbaada. An obboleessa keessan seenaa jireenyaati. Lafa jirtanitti nagaa ta'a. Mee namoonni mana keessatti gubatan kan miilan qaban bahanii deemuu hin dandeenye, ijaan arganii bahuu hin dandeenye, kan miidhaman kan isin beektan ni jiru? Ijaarsi tokko gubatan gurguruu irraa gubatee ono keessatti.